waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraan Soddombooroo godina Gujii baana Gooroo Doolaa loltoota mootummaa irratti tarkaanfii fudhachuu beeksise. Wallagga baana Gobbusaayyootti immoo humnooti mootummaa uummata nagaa jimlaanidha manneen gubaa jiraachuu jiraattota Oromiyaa miidiyaa neetwoorkitti maane. Abirraan Birruu bal'isee santee qaala'insi jireenya Itoophiyaa guyyaarra guyyaa saffisa olaanaan dabalaa jiraachuu ragaalee mul'isa. Opereeshinii farri pelolaa jedha mootummaan bilisiginnaa Oromiyaa irra labsi injifatee jedha jedha waraanni bilisummaa Oromoo qawwee gurguddoo dabalatee meeshaa waraana dhuuguu qachuuf namallee fixu dubbata. Tanallee irra dubbaan dilibbat khaleessa reeggalee lolli humnoota Tigraayiif waraan Shaabiyaa jidduu karaa lamaan deemaa jiraachuu odeeffanne. Liixi Sooviyeet dhuunfadhee uummata Raashiyaa garboonfadha kaayoo jettuun opereeshinii Barbaroosa jedhamtu qaban Adolf Hitler qabban Raashiyaa yookaan Raashiyaa wiintar dandamachuu dadhabuun bar 1945 Joosef Staaliin mo'ata. Biyyatti Vladimir Putin Moskoon guyyaa waggaa 77 kabajuun dhiichisaa oolti. Oduu ala keessa bal'inaa filanne jira. Wiixat caamsa 9 barri 2022 Oromiyaa miidiyaa neetwoork istuudiyoo gaafa Afrikaa irra oduuteen tardhaa qopheeffannee dhiyaanne jirra nu daawwadhaan affeerra keen. Kutawwan addunyaarraa hordoftoota marattuu nageenya keenya isin dhaqqabu ashama akkam jirtu daawwattoota OMN oduuwwan sa'aatii kana qabannee dhiyaannee jirra. Abrahaam Birruu oduuwwan sa'aatii kana isinitti hima. Godina Wallagga Bahaa aanaa Gobbusaayyootti humnooti mootummaa uummata nagaa jumlaanidha manneen gubaa jiru jedhu jiraattonni achirraa dubbifne. Onkololeessaa kaasee haga ammaa magaalaa aanaa qofatti namooti nagaa 10 ajjeefamu jiraattonni manii jiran. Ammaan tana baadiyyaa fi magaalli aanichaa walirraa citee aanichi goolama jabaa keessa jira jedhamee jira. Gabaas jabataa itti aanee dhiyaata. Godina Wallagga Bahaatti aanaan Gobbusaayyoo onkololeessa darbee kaasee nagaa argattee hin beektu. Namooti nagaa humnoota mootummaatiin ajjeefamaa jiru jumlaan hidhamaa jiru. Manneen jiraattotaas gubachaa jiru. Ji'a Eblaa kaasee immoo opereeshinii farra riphee lolaa maqaa jedhuun waraanni uummata nagaa irratti baname gaaga'ama guddaa aanichatti dhaqqabsiisuu dubbata. Namni OMN aanicharraa dubbise. Goolama humnoonni mootummaa fidan kanaan magaalaa fi baadiyyaan adda citee jira jedha namni kun. Aanichatti keessumaa dargaggeessa taatee nagaan baatee galuun abjuu ta'ee jira jedha. Yookiin ni ajjeefamtaa yookiin immoo ni hidhamta. Maatiin qe'eedhaa dargaggeessa qabus jiraachuu hin dandeenye jedha. Ji'a onkololeessaarraa kaasee rakkoon jiru rakkoo hamaa ta'uu isaati. Sabni keenya baadiyyaarraa gara magaalaatti fuudhata beellee akka haphaatti gardoo sanatti jira baadiyyaa magaalaa irraa cite. Kunoga amma opereeshinii farra lolaa jedhuun kalaakiyaan bahee uummata nagaa ajjeesaa gara gangarafaa amma hidhaatti guree taasaati jira. Namooti tura kaabinootaa ta'an immoo uummata keenya mana jalatti gubaa magaalaa keessatti manni gubuun kun mul'ata. Tole namooti maaliif baadiyyaarra gara magaalaa socho'uu dadhaban rakkoo guddaan maayini? Gara magaalaa dhuftee ilmi kun ilmi isaa buluudhaa ilma shaneetti obboleessaa shaneetti makame jechuun reettumsiisa. Ji'a onkololeessaatii kaasee yoo xinnaate namooti nagaa 10 magaalaa aanichaa qofa keessatti ajjeefamuu kan himu namni kun manneen maatii hedduun humnoota mootummaan bobbaaseen gubachuu dubbata. Namaa gafanii kan ta'u maatii du'eera naannoo onkololeessarraa kaasee manneen magaalaa keessaa ammaaf mana tokko gubateera namni hidhaa jiru danbaa lakkaawwama ture. Baadiyyaarraa immoo kana sana hin jechuun danda'u manni lama hin jiru namni yaa'an gubbaanaan soman 2-3 gubatiin deebi'amu guyyoota babbaane kan hunda keessa turre yookaan duba deebi'ee kana godhu poolisiidhaa fi milishoota amaaraa kana wal gargaaree ture beekta. Wayitiin kun wayitii oomishaa ta'ullee sababa goolama keessa jiruuf qonnaan bulaan aanichaa qonna isaallee qotachuu hin dandeenye jedha. Uummanni bahee galuu dadhabee falli inni harkaa qabu falmachuu qofaa jedha namni kun. Alli biraan hin jiru falmachuudha falli jiru beektaa waan qabdu qabattee waan akka qabdu qabattee baatee falmachuudhaan kanaaf falli jirtu hin jiru. Oromiyaa kutaa hedduutti dararaan uummata nagaa fi mancaatiin qabeenyaa humna waraanaa mootummaan bobbaaseen raawwatamu itti fufeeti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraan Soddombooroo godina Gujii bahaa aanaa Gooroo Doolaatti loltoota mootummaa tarkaanfii fudhachuu ibse.
Waboon akka jedhetti tarkaanfii humnoota mootummaa ganda Saraansarirraa gara ganda Mugaayyootti socho'aa ture irratti tarkaanfii fudhateen 17 yoo fixu 20 ol madeessuu himee jira. Guyyuma kana godina Gujii Baanaa Gumii Eldalloo ganda Malkaa Gubaatti kaampii waraanaa irratti haleellaa baneen loltoota sirnichaa 8 ajjeesuu fi 13 ammoo madeessuu waboon beeksisee jira. Dheengadda ammoo ganda Boobaa jedhamutti loltoota mootummaan bobbaasi 16 ajjeesuu fi 27 madeessuu hima. Godina Gujii Baanaa Liibanitti waraanni bilisummaa Oromoo humnoota mootummaa irratti tarkaanfii fudhachuunis dhagahameeti jira. Waboon akka jedhetti Cibraan Soddombooroo aanaa Liiban ganda Mugaayyoo jedhamutti humnoota mootummaa sakatta'insaaf bobba'an irratti tarkaanfii fudhateen loltooti mootummaa 5 ajjeefamuu 7 ammoo madaa'uu himee jira. Gama biraatii waraanni bilisummaa Oromoo zooniin Giddugaleessaa tibbana loltoota haaraa leenjisaa ture eebbisee jira. Odeessa waraana bilisummaa Oromooti walqabatu kabiraatiin waraanni bilisummaa Oromoo waraana opereeshinii farra riphee lolaa jedhee mootummaan Oromiyaa irratti labsee injifachuusaa beeksiseeti jira. Mootummaan baatii tokko keessatti waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuuf karoorfatee ture jedha Waboon. Mootummaan Waboo injifachuu mitiinumaa ofiifuu dirree waraanaatti Waboo damdamachuu dadhabee jedhe. Duula kanaan mootummaan kasaaraa olaanaaf saaxilamuu Waboo dheeree loltooti mootummaa hedduun akka dhumanii fi madaa'an ibsee jira. Meeshaalee waraanaa hedduunis loltoota mootummaa irraa booji'amuu himee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo kan duraa caalaa cimuu eeree tooftaan lolaa kaayyoon siyaasaa fi tumsii uummata Oromoo injifannoo Waboo keessatti iddoo olaanaa qabaa jedhee jira. Hongeen waggoota 40 keessatti isa hamaadha jedhamee Itoophiyaa mudatee bu'aa gama fayyaa hawwanii fi daa'immaniitiin argamee ture balaa keessa buusuun ibsame. Fandiin immoo uummataa dhaabbata mootummoota gamtoomanii marsariitii isaa irratti barruu barreesseen bara 2020 irraa eegalee bahaa fi kibba Itoophiyaatti roobni waqtii isaa eege waqtiilee 3 walitti aananiif osoo hin roobin hafee jira. Kunis uummanni hedduminaan akka buqqa'uu fi gaagaamni namoomaa ture akka ammaatu taasisuu hima. Hongee kanaan uummanni miliyoona 8 ta'us miidhamuu eeree jira. Hongeen ammaataan kun sirna tajaajila fayyaa biyyattii duraanuu haala rakkisaa keessa jiru irratti dhiibbaa jabaa geessisaa jiraachuu eeree jira. Kunis bu'aa gama du'aatii hawwanii fi daa'immanii xiqqeessuu akkasumas tatamsa'ina dhukkubootaa xiqqeessuutiin biyyattiin duraan galmeessisaa turte balaa keessa akka buuse dhaabbatichi ibsee jira. Naannoon Somaalee gama kanaan haala ammataa keessa akka jiru ibsamee jira. Tajaajilli fayyaa hawwaniif kennamu akkasumas eegumsi fayyaa fi mirga dubartootaaf taasifamu saffisaan babal'achuu akka qabu fandiin dhimma uummataa dhaabbata mootummoota gamtoomanii hubachiisee jira. Qaala'insi jireenyaa Itoophiyaa guyyaarraa gara guyyaatti saffisa olaanaadhaan dabalaa jira. Qaala'insi jireenyaa bitootessa keessa 34.7 irra ture eblaa fi caamsaa 36.6 irra dhaqqabuu ragaaleen ni mul'isu. Kun otoo kanaan jiru baatiiwwan 4 darban gatiin gurgurtaa boba'aa sadarkaa addunyaatti daraan dabalee jira akka jedhe mootummaan Itoophiyaa gatii boba'aa irratti dabaliin akka taasifamu ibsee jira. Dabaliin gatii boba'aa kun qaala'insa jireenyaa akka hin hammeessine sodaatamaa jira. Guyyoo Waariyoo gabaasa dinagdee taasise dhiyeessa. Slashing crude prices brought no reduction in commodity prices. Waraan hongeef aleella dippiloomaasiitiin jabdu miidhamuun isii kadubbatame Itoophiyaan biltsiginnaa qaala'insi jireenyaa daballi bobaatiif hojii'alta warshaalee fi industirii irra kaka'e biyyatti qarri diigumsar dhaqqabuu ogeeyyiin diinagdee dubbatu. USA Foreign Agricultural Service gabaas bittootees baaseen qaala'insi jireenya Itoophiyaa ji'a ammajjii keessa harka 34.5 gurraan dhalatti immoo 33.6 jijjiiramullee daballiin midhaan nyaata parsantii 39.9 irra gara 41.9 guddachuu irra kaka'e. Itoophiyaan rakkoo jajjabduu waggoota hedduuf ilaan argite hin beekne saaxilamti jechuun warwaat. Mootummaan bulchuuf paartiin isa badhaadhinni Itoophiyaa milkeessuuf halkaniif guyyaa hojii jirreegi jette waggaa fireessoo irratti argamna. Hojii afaaniin gaardiigde galaana laddaan kootu talafirratti immoo badhaadhinni baanan deega nageenyi waraanaaf quufii honge dhaluun sadarkaa ilmi namaa akka qotiyyoo wal camadee laf qotuu urgeen jalqaba irratti diinagdeen biyyattii haala jaabsiisa ta'een guddachaa jiraachuu miidiyaalee leellisaniin uummatatti waan dabarte qeeqaaf gabaasota ogeeyyii diinagdee jechuun ka istaatiksii jiddu galeessa biyyoolessa dabalate sob jechuun qamadii Raashiyaaf biyyoota Awurooppaatti erguuf kadhaadatu mootummaan Abiyyi Ahmed amma bultii dhiyooti as qaala'insi jireenya kunitti fufaa irmi baafadha jechuun isaa ajaa'ibaa jedhan. Qaala'insa jireenyaa wanko waan asinitti mu ganaatti fufa itti fufa gana na dhageessani nirmi baafadhaa ganaatti fufa
kufaatiin diinagdee Itoophiyaa tunduub saffis jabaan balaluu irratti argama. Warshaaleen 440 humni hin qabne jechuun hojii dhaabuun isaanii ragagaa ka jedhan ogeeyyiin diinagdee biyyiti Afrikaa tun aal kanaan deemnaa waraanaaf kufaati siyaasaa don taane kufaati diinagdeetiin lubbuu dhabdi jechuun akeekachiisa. Daballi gatii xaa'oo meeshaa qonnaatiif ongerra kakay naannoleen uummata biyyattii soora turan hedduun numni hin qabnu nu qarqaara jechuun mootummaa wadwaatu. Mootummaan isaanii garuu qonna magaala jechuun magaalota akka Finfinnee kanamni fuula midhaan itti facaasan dhiisi bakka bultii hin qabnetti obru qotadha jechuun biyya qoodaa oolu. Bulchiisi sirni biltsiginnaa warri mankirees ji'ootaaf akka daballi homaatuun taasifnu gurkaa'ee dubbii tasgabbeessuuf yaalullee wanni nyaatanii dhugan hedduun dabaluu irra kakay qaala'insi nyaata dhugaatii harka 43.4 dhaqqabuun isa waan dabaatii jedhaan. Akkum cobxurra fanxo jedhaniin baanan duu waraan Raashiyaatii fi Yuukireenii wal qabate daballiin gatii bobaarra mootummaan gorjedhe seektaroota akka geejjibaaf warshaa fa dhukkubsachuurra lubbuu baasuu ga'uu dandeetti jechuun sodaatama. Baatii muddeekee gatiin beenzila meetir tooniin $1 Ameerikaa 870 naafxaan immoo meetir tooniin $1 Ameerikaa 730 gurguramaa turka jedha ministeerri daldalaaf walti hidhiinsa naannawaa. Baatii eblakees immoo beenzil meetir tooniin $1,128 naafxaan ammoo $1,138 waan ga'eef taarif dabale jira qubqabaadha jechuun isan yaadatama. Gatiin beenzila Itoophiyaa liitiriin tokko birri 31 saantim 74 naafxaan birri 28 saantim 98 gurguramaa turam dachaan dabaluun beenzili birri 66 saantim 78 naafxaan immoo birri 73 gurgurama waan jiruuf harka 85 mootummaan keessan isanirra kaffale jira harka 15 sannaaf kaffala jechuun murteessee jedhaan. Haalum kanaan dilbat kaleessa caamsa 8 irra jalqabe beenzili liitiriin tokko Itoophiyaa birri 36 saantim 87 naafxaan adiin birri 35 saantim 43 kiroosiiniin birri 35 saantim 43 naafxaan gurraachi salphaan birri 52 saantim 45 naafxaan ulfaataan birri 51 saantim 78 haxuyyuura ammoo birri 78 saantim 87 gurguramaa jiraachuu saudeeffan. Even the transport sector, which is directly linked to oil and gas, has not Dilbata kaleessa lolli humnoota Tigraay fi Eertiraa gidduutti addoota lamaan eegalamuu gabaafame. Addoota waraanaa Baadimmee fi Raamaa irratti lolli meeshaalee guguddaadhaan deeggaramee turuu gabaasonni ni mul'isu. BBC'n akka jedhutti waraana ammaa kana kan eegale humnoota Tigraay. Bakkeewwan daangaa Itiyoo Eertiraa irratti humnooti Tigraay Eertiraa irratti haleellaa meeshaalee waraanaa guguddaan dabalamee bananii walitti bu'iinsi waraanaa yeroo gabaabaa akka ture BBC'n maddeen isaarraa mirkaneeffachuu gabaasee jira. Haleellaa kana hordofee humnoota Tigraay fi waraana Eertiraa gidduutti walitti dhukaasuun turuu ibsee jira. Qondaalli olaanaan mootummaa Itoophiyaa BBC'n dubbise tokko maqaadhaan of ibsuu hin feene haleellaan meeshaalee guguddaa gama humnoota Tigraayin banamuu ibsan. Dhukaasi kun yeroo gabaabaaf akka ture ta'uu fi waraana lafoo lakkoofsa guddaa hin qabne ka hirmaachisee akka ta'e ibsan. Humnoonni Tigraayis of duubatti deebi'anii lolichi dhaabbatee jira jedhan qondaalli Itoophiyaa kun. Pireezidantiin Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el torban darbe keessa xalayaa durataa gamtaa Afrikaa ammaa pireezidantii Senegal Macky Sall fi pireezidantii Keeniyaa Uhuru Keeniyaataaf barreessaniin mootummaan Eritiriyaa weerara marsaa afuraffaaf of qopheessaa jira jechuun isaanii ni yaadatama. Uggurri Tigraay irraa kaa'ame yoo hin kaanes filmaata biraa barbaaduun isaanii akka hin oolle Dr. Dabratsiyoon ji'oota dura ibsanii turan. Gama Eertiraatiin haleellaa miilanaa kana ilaalchisee wanni jedhame hin jiru. Oduuwwan keenya odeessa maddeen alaatiin goolamna. Raashiyaan guyyaa injifannoo caamsaa 9 garee naazii Jarmanii irratti bara 1945 argatte kabajuuf urufa Red Square ka Moskootti argamutti walitti qabamuudhaan dhiichisaa oolan. Lixa Soviet dhuunfadhee uummata Raashiyaa gabroonfadhaa kaayyoo jedhuun Opereeshinii Barbarossa jedhamu kan bane Adolf Hitler qabbana Chaayinaa damdamachuu dadhabuudhaan bara 1945tti Joosef Staaliniin mo'atamuunsaa dubbatama. Waggaa 77ffaan guyyaa kanaa har'aa kabajamaa jira. Guyyaan kun agarsiisa waraanaa qofaan osoo hin taane Pireezidaanti Puutiin waan itti aanee ta'u kan itti labsanii fi ergaa cimaan itti dabruudha jedhamee jira. Guyyoo Waariyoo bal'isee isinitti.
caamsi sagal barkudh sagala furtami shanii wagga torbaatami torbeessuudhaati waraanni addunyaa lammeessoon xumuramuuf sa'aatii dhumarratti argaman duul barbaroosaati hoogganaa waraana Adolf Hitler yookaan de Führer Baarliin weerarti Moskoon immoo ofirra dhoowwiiti namtichi qola tokko naazii of Jarman waxabajji barkudhani sagala furtami tokko guyya dilbatarra kaasuun Joosef Staalin aleelutti keeyyaat mudde gaaf torba loltooti Jaapan miseensi garee naazii dogongorja badalaat hoomni galoo galaana Ameerikaa Pearl Harbor ha odol Honolulu Hawaii targam haatee daarabottura jijjiir. At Pearl Harbor, at Hickam Field, in the bomb-pocked streets of Honolulu, ever is written history. History with a tragic, treacherous pen. Hoomni labu galaana irra diddaama xuyyoorota waraana 300 loltoota 2,400 irra jeefte Ameerikaa waacifte dadhabaan xuyyoor waraana diqqayyo inoola gee jedhamte ergite deem qiyaama buusii jetteen kaapteen Paul Tibet gulubsiisa fardaat inoola gee Tibet haadhi xuyyoorichaati hindeeqeen sumudi mogga mirga Boeing baadi 29 hundi Hirooshimaa haleeluun parsantaa 75 oleegi barbadeessiteen booxxinni qaatti dhaabat namootan 140 waliin nyaatame Hirooshimaan barbadoofte nugusi Jaapan Hirohito yookaan Showan harkeennaati Waashingiitan DC'n immoo tanaan lammeeffachoo jechuun dir Jaapan lammeessoo Nagasaaki guyyootan 5 boodi biddaan jaanjesiit. dubbiin qiyaama Ameerikaatun hooggantoota waraan naazii bir dhaqqabuun haamilee dhowwii duulli opereeshinii Federik Barbarossa maqamaa Sooyimad Riid Biird jechuun namicha reedi diimaa jedhamuun moggaafam abdii kutate mogoleen buut Raashiyaa ruuzii dhadhan qabni nyaachaa qabban biyyisiis Raashiyaa wiintarii fayyadamuun loltoota naazii dhukkirra kaafte biyya baaf bultii muraasaan bood waraanii addunyaa lammeessoon xumuramuun isa baraame karoorri Adolf Hitler lix Sooviyeet Raashiyaa dhuunfachuun bi Putin garboonfachuuf turnaafate Moskoon doogamsuun galaa jalqaba irratti afaan mimmiyaa'u dubbachuun nagaaf diimokiraasii waa dagal waraanaaf duguugsanii kajijjiir Adolf Hitler bara 1939 waraan addunyaa lammeessu jalqabsiisuun biyyoofi Jarman kabajirra mulqe Raashiyaan akkama haleelaame Raashiyaan guyyaa injifannoo caamsi sagalii gare naazii Jarman irra bara 1945 argat kan waggaan kabaju murteessiteetti jirti guyyaa kan duub urufni Red Square Moskoo targam agarsiis gargaraatiin faayamaa oole loltoota waraana 14,000 uummata 65,000 xuyyooroti waraana 460 caalan meeshaalee waraana kanneen akka taankiif marfiifaan marfamuun dhiichisaa turan. Koro Red Square kadirre waraan gootot gameeyyee Raashiyaan jettuun kana lamiileen Sooviyeetii tamiileen 27 caalti duusii dubbatama ji'ootan arfan darbaniif Yuukireen weerare addunyaa gaaga'u kajir Vladimir Putin loltoota waraanaatiin agarsiisi gargara dhiyaatee fi kallatti waraana tafuul dura kaa'uuf bookkisaa jiraachuu isa BBC'n qubqabaa jee Putin eegi Raashiyaan bara 2014 kee Kirimiyaa fottoksite fudhatte as kabaj guyyaa injifannoo caamsi sagalii kanarra biyyiti isaanii faashistoota akka mo'atteef ammallee taanaayyoo namni nuun kijib jiraat biyya nyaachifni jechuun dhaadachaa ture Zeeleniskii qabe mootummaa jijjiir kaayoo jedhuun loltoota qabobbaas duree Raashiyaa kun waraan Awurooppaa hadhiyoota labs kanarra waan milkaan fakkaatu jechuu jira kanaaf Puutiin waraan godhuu jir kan dhaabee naga labsuu danda'a jedhamus du'ee dhabame malee duubatti hin deebu jibbaadha jechuun karaa dubbii hima isaatiin addunyaatti himee jedhaan Operation Barbarossa the Winter of Raashiyaa waggaan 77 injifannoo gootota Raashiyaa har'i caamsa sagalii haala ajaa'ibsiisaa ta'een kabajamu irratti argamti. Daawwattoota oduuwwan sa'aatii kanaaf qabanne goolabnee jirra waan wajjin turtaniif ulfaadha isiniin jenna.